jalqabarratti otoo ajandaa biraa keessan galiin lakkoofsa bilbilaa kun sinii kenna yeroo baay'ee kan isin akkuma lakkoofsa bilbilaa kennu kennite maal ta'a jettanii turtanii sinii kennaan ture garuu warri na dubbistan kaan keessan immoo sinii ba'uu dide ta'ee hin beeku. Ani wasaappii sadiin fayyadama lama kan Dubaay tokko immoo kan Itoophiyaati jechuudha. Har'as irra deebii kanuma Dubaay sinii kenna. Ijoolleen Dubaay jirtan koodii Dubaay beektu. Warra hin beekneefis warra beekuufis sirriitti dhaggeeffadha. Koodiin Dubaay ida'uu 971 jettanii 56 92 53 69 6 irratti karaa wasaappiitiin na argachuu dandeessu jechuudha. Kun piroofaayilii kanatu isinii ba'a. Sinitti mul'ata yaada akkasitti yeroo hin qabne immoo ndaalachaa mala kitiin beeku እና asjalattis nan barreessa lakkoofsicha jechuudha. Karaa wasaappiitiin na dubbisu warri barbaadan dhimma na barbaadaniif achi na dubbistanii na argachuu dandeessu. Itti aanee meeshaa mana keessaa nu bituu dandeessaa jettanii soofaallee kan jettan kaabineetii uffata keessa kaawwatanillee kan jettan akkasuma immoo viidiyoon kaleessa hojjedhe irratti soofaan keessan gatiinsaa baay'ee rakasa. Soofaan garuu bareedaa lakkoofsa bilbilaa achi jala nuu kaayii jettanii turtan. Akkasuma immoo eessa jirtaa magaalota keessa immoo eessa jiraattaa kan jedhuu fi gaaffiiwwan isin yeroo baay'ee na gaafattan walitti qabee hagati isin deebisuutiin dhufe waan ta'eef sirriitti dhaggeeffadha. Laayikii godhaa guys. Walitti hin darbinu walaa dhageenyu nagaan isiniif haa ta'u akkam jirtu galata waaqa baga nagaa taatanii jira nutis immoo nagaa keenya har'as immoo gaaffii makeessan isin deebisuudha kan hin dhufe. Warri haaraa taatanii dhuftan immoo subscribe gootanii maayee warri na dubbisuu barbaadan dhimma na barbaadanii fi karaa wasaappii sanaan na argachuu dandeessu. Yeroo hundumaa masmararran jira lakkoofsa bilbilaa kanaan bira darba. Silaa daayirektii kana isinii kennu daayirektii nan bilbiltan isinu karaa wasaappii imootti kan isin na dubbistanii telegiraamillee nan qaba. Daayirektii soo barbaadan immoo 9 57 40 64 67 irratti na argachuutii dandeessu jechuudha. Inni itti aanu eessa jirtaa bakki jireenya kee yookaan magaalaa nati keessa jiraattu magaalaa hoolotaa keessa moo eessadha warra jettan kanaan dura isinitti himne ani jala muree magaalaa kana keessa jira kan jedhu hin haasofne naannoo hoolotaa naannoo akkasuma naamni jechaan ture. Yaa'u ariifachuun gaarii miti fiti tasgabbaanii qas jedhanii safara baranii qilleensa fudhataniitu otoo haasaanii waan qabatamaa ta'uu haasaanii bareeda. Innaa akkasumara bakkan jiru himuu irratti intinaan jennee kanaan dura har'a garuu isinitti himaa jechuudha. Sodaa biraan qabu noormaalii akkasumatti bakka dubbitti jarjaruun jaalladhan amaluma koo keessatti jechuudha. Innaa magaalaa hoolotaa tun ta'an jireenya keenya manni keenyas qe'een keenyas eessadha yoo jettan magaalaa Ejeree keessa jechuudha. Magaalaa Ejeree keessadha kan nuti jirru naannoo hoolotaa isinii jechuun koo sanuma magaalaa Ejereetti aantee kan jirtu magaalaa hoolotatti aantee kan jirtu magaaluma kana jechuudha. Ejeree yookaan Addis Alem jedhamti garuu caalaa Ejereetti beekamti natti fakkaata. Fageenya hoolotaa fi magaalaa Addis Alem kana jidduu jiru immoo hin beeku. Kiiloomeetira isaa isinitti immoo hin beeku. Yeroo itti aanu isinitti fageenyas jidduu jiru. Garuu immoo tiraanspoortiin yeroo inni dhufee wayii tokko kanaan dura 35 ture. Asii amma hoolotaatti bira 35 deemna. Amma garuu 50 galee jira. Haaluma wajjiniin jechuudha. Innaa walumaa gala isaatti bakka nuti jirru magaalaa Ejeree keessaa jechuudha. Warri immoo ufni si argina naannoo nani jiru biyyi koo achii safarri koo achii jettan anis fayyaa ta'e isininis nagaa godhu warra isin nagaan galtanii warra nagaa wal argu walitti deemuu fi wal baratu nu haa taasisu. Gama kootiin rakkoon tokkoyyuu hin jiru. Koottaa addaraashaa keenya isinitti himeera waan ta'eef gammeen duras asuma ture ammas asuma jira hojiidhaanis jechuu kooti. Walumaa galatti bakki nuti jirru Ejeree keessa. Isinii galee namati gaaffii akka isinitti hin taane inni itti aanu meeshaalee mana keessaa nu bituu dandeessaa kanneen akka biiffee kanneen akka intiraamitiiree kaabineetii uffataa guutummaa guutuutti meeshaalee mana keessaa bittee biranuu kaa'uu dandeessaa warra jettanii tokkoffaa bakki isin jirtan murteessaadha. Anammoo hojii akkasii hojjedheen beeku meeshaa namaa bitee bakka fuudhee bakka itti geessu asii baasee gara magaalaa biraa biyya biraa geessu hojii akkasii hojjedhee hin beeku. Ammallee sanarratti hojjechuudhaaf intina karooran qabachuudha maaliif haalli koo nan dandeessisu waan ta'eef. Garuu naannoo kana warri jirtan magaalaa kana keessa warri jirtan walitti dhiyaanna taanaan
wanta beekurraa yookaan wanta humni koo danda'e meeshaa isin bitachuu barbaadan isinii bituudhaaf walii galuu dandeenya, rakkoon tokko hin jiru. Akkasuma immoo kaabineetii uffataa ani kanaan dura hojjechiise argitanii jirtu. Baay'ee tokko bareeda kaabineetii sanaatti. Kaabineetii sana nuti meetira kasilsaa birrii 40,000 jechuudha. Kan nuti hojjechiisnee xumuramee nuu bahe arra garuu sana miti. Waa'ee gabaa irratti yeroo hundumaa deddeebi'ee isin caqacaqu ni beektu waan ta'eef gabaan bakki tokko hin dhaabbatu. እና kaabineetii uffataallee na hojjechiisuu dandeessaa biiffellee warra jettan jirtu. Koomentii keessan nan dubbisa waan ta'eefu murteessaan bakka isin jirtan naannoo isin jirtanii fi akkaataa walitti dhiyeenya keenyaati malee amma waan akkasii irratti fageenya geessuu irratti haalli kun nan dandeessisu. Karoora koo keessan jiru jechuudha. As naannoo kana magaalaa kana keessa jirtu taanaan garuu waan isin barbaadan bituudhaaf walii galu waliin dubbachuu dandeenya. Isiniin jechuu barbaadeen kunis gaaffii keessanii waan deebisedha. Itti aanee soofaan keessan baay'ee bareedaa zamanaawwiidha. Garuu gatiin isaa rakasadha. Nutti himii yookaan lakkoofsa bilbilaa jara sanaa as jalanuu kaayii warra jettanis immoo inni kunis bakka isin jirtan wajjin wal qabataa jechuudha. Akkamidha? Nuti amma soofaa kana asii miti kan binne Finfinnee isiniin jedheera. Finfinnee immoo Buraayyuudha. Buraayyuudha. Isayyuu Buraayyuutii haga asiitti haga Addisaaleen kana galu ejeree kana galutti haga ejeree kana galutti tiraanspoortii birrii 7,000 kaffalleetu isiniin jedhe. Gatii fe'umsaa jechuudha. Birrii 80,000 bitamee 7,000 immoo hin fe'ame. Otoo xiqqoo ishee gadi siiqeera ta'e immoo Finfinnee keessa ta'ee biraanchii biraa rafaa gadi siiqa ta'e fageenyarraa gadi siiqa ta'e xiqqoo Buraayyuun as siiqame ta'eera. Gara hollataatti gara keellaatti hin siiqaa Buraayyuu warri beektan jechuudha. Inni sunis hin dabala. Inni sunis hin dabala. Irra caalaatti kan nama miidhu gatii fe'isaati jechuudha. Tiraanspoortii akkasuma immoo namni isin meeshaa bichisiifattan nama qabatamaa dhugaasaa isinitti nama haqqanyaa ta'uu qaba. Ammasin 130 jedhanii 100 bitee 100 eegee gatii isaa soofaan keessan gatii rakasaan bitattan irra jettan namni gaafa ofiif jedhee ciiseen bulu jechuudha. Karaa kanaa gammeen waa tokko yeroo bitu namni waa bitu otoo isa qabatee deeme bakka akka inni hat godhu hin beekan. Innaa kun immoo ofiif gaafa jettanii jechuudha. Namni immoo akka keessanitti bakka bu'e isiniin bitu. Bakka waanuma isinitti kennitan hodhu godhee biraa sokkuu danda'a. Inni kunillee akka jiru beekaa. Namni isin sobuu yookaan immoo keessa fayyadamullee akka barbaadu beekuu qabdu. Gabaan kan olii kan biraa namni isinitti maxxan kan ooleen kan biraa akkasittiin kan isinitti mul'ee jira waan ta'eef waan akkasiillee akka jiru beekuu qabdu jechuudha. Somni akka keessa jiru. Garuu hin beeku nama keessanii ifa manaa godhaati qabatamaatiin immoo waan kun akka jiru waan hin beekuufan jechuudha. Na soofaa keenya akka carraa ta'ee akka gaadhaami ta'ee hin beeku 80,000 gaafa inni jedhu hin amanne ani. Soofaa akkasii diizaayinii akkasiis yeroon ilaalaa ture yeroon oofsisaa turetti gatiin isaa kanaa miti. Nuuf immoo waaqayyo nu gargaare akka kana gatii kanaatiin mana nu ga'eetu jira. Lakkoofsa bilbilaa jara warra soofaa yookaan farniicharii kana as jala kanan isinii kaa'u viidiyoo kanaa boodadha. Dhaggeeffadhaati. Eessa jirtu? Naannoo isin jirtan murteessaadha. Meeshaa hojjechiifattanii gara mana keessanitti fe'achuudhaa fi fageenyaaf dhiyeenya murteessaadha. Namni isinii hojjechiisullee murteessaadha. Tizaaziitiinis ta'e deemtanis ilaaltanii bitachuu dandeessu. Garuu tizaaziin baay'ee bareeda. Akka kanaatti na hojjedhu yeroo jettan yeroo isin barbaadanitti isinii ba'a. Inni kunillee filannoo keessanii malee lakkoofsa jala isinii taa'eef isin fayyadu. Fagoo jirtu yoo ta'e gatii ittiin bittan irra gatii ittiin feesistantu caalaa jechuudha. Viidiyoo kanaa booda immoo isiniin kaa lakkoofsa bilbilaas yoo barbaadan erga isin dhaggeeffatanii yaada keessan ilaalee booda jechuudha. Wanti beekuu qabdanis hirmaafuu yeroo meeshaa mana keessaa guuttachuu barbaadan viidiyoo akkanaa warra akka keenyaa biyya keessaa kun hojjennu erga dhageessanii itti yaada. Wanti kun na baasaa meeshaa mana keessaa bakka tokkotti faatoo ajajjanii hojjechiifattanii waan akka biffee kan kushiinaa keessaa waan akka kaabineetii uffataa teebilii irratti nyaata nyaatanii wambarii namni yaatu waan barbaadan isin beekamti itti yaaddanii bakka tokkotti otoo ajajaan hojjechiifattanii achi ka'e immoo bakka mana kuusan naa qaqqabuu danda'a. Wanti na jalaa buduun jiru walumaa gala isaatti wanti akkasitti yaadanii hojjetatanii namaaf ga'u hin jiru. Ariifattanii osoo hin taane
yeroo akkasii kana viidiyoo kana fakkeenya fudhachuudhaan akkam yoon godhe meeshaan mana keessatti barbaadu seera qabeessaan akkam barbaadetti naaf hojjetamee mana koo harka koo galuu danda'a jettaniitu yaaduu qabdu turtanii bultanii jechuudha. Wanti darbu hin jiru, hundumtu achuma jira. Yaa gatiin dabalees qannaseesi hundumtuu wal innachis waluma faana deema. Isinuu beektu waan ta'eef innaa akkas isiniin jechuun barbaada. Kan biraan immoo waan gaaffiin keessanii gaaffiin kan biraa magaarrajaas immoo naa hojjechiisuu dandeessaa kan jettan jirtu. Naannoo ati jirtu hin jiraa kan jettan jirtu. Dursinee siif hojjechiisuu hin danda'a jedhee qalawu jechuurraa walii galuu waliin dubbachuun akkam akka ta'e baatisaa boonisaa kaleessa akkam turaadha akkam borummoo akkam ta'a kan jedhullee namni yoo walii galee bareeda. Sini galee kanaaf siin bitaa jechuu hin danda'an amma. Walumaa galisaatti lakkoofsa isinii kaa'ee jira. Bakka hin jirus immoo isinitti himee jira. Inni kun yoo isinii ta'e yaada keessan dabalataa gaaffii dabalataa siyuu qabaattan ta'e qeeqallee yoo qabaattan koomentiin banaadha. Achirratti fataa gootanii yaada keessan ibsachuu dandeessu. Innaa magaarrajaanii akkuma humna keessaniitti kalarii isaarraa kaasee diizaayinirraa kaasee akka barbaaddanitti hojjechiifachuu dandeessu. Isiniin jedheetiin jira. An akka humna koof akka filannoo koottidha. Isinis immoo karaa kanaan carraa bal'aa qabdu. Garuu immoo magaarrajaa kana barrii manasaa yoo safaranii naa ergan asii bitee yoon galee ta'uu danda'a kan jedhus jira. Gaaffiin jechuudha. Isa kanarratti ani badaa hin deeggaru. Maaliif beektu meetira asiif achi tokko miti. Ani uffata xaaqaa achi bitee galee achi meetiraan bitee galee kan meetira 3 jedhee bitee asitti meetira 2 fi seentii waan ta'e. Xiqqoodha bakka meetira achi 4 jedhee kan bitee meetira 3 fi waan xiqqoo akkas ta'e jechuudha. Innaa meetiruma waan ta'eef kan achiif kan asii garuu waliin argu. Akka nuuf irratti argetti kanaaf safaran illee osii ergan safarattee safara sanaan bitachuu dandeessa. Garuu immoo ta'uu dhiisuu danda'an sun. Kana mannaa immoo qarshii sana qabattee dhuftee as dhuftee akkuma koo kana teessee kaateetti yaaddee deemtee diizaayiniif kalarii barbaaddeen hojjechiifachuu dandeessas. Akkasiitis immoo siif ta'aa jedheetiin dhaamsa sii qabaachuudha. Mudannoo koraas immoo kaase. Amma nuti achitti yeroo achi jiru jechuudha ni biyya arabaa yeroo suuqii deemnee uffata meetiraan bituudhaan yaa uffatuma carqii xaaqaa kana utee malee magaarrajaa minaamni fa'aa hagas mana nama hin tamacha'u. Deemnee akka garaa keenyatti ilaallachuu warri kontiraatertan keessattuu jechuudha. Kanaafuu otoo asii hojjechiifattaanii bareeda. Keessumaa qabadhee galuu naa wayyaa yoo jettanis immoo filannoo keessanidha. Ani waan hin beekuu fi argee waan ta'uuf hin taanedha. Kanan isinitti himaa jiru mataa korraa kaaseeni meetira asiif achi tokko miti. Kanatti xiqqoodha baay'ee. Kanas immoo meetirri guddaadha. Innaa si jalaa gabaabbachuu si jalaa waan biraa ta'uu danda'a. Yeroo sana immoo siif kisaaraadha malee bu'aa miti waan ta'eef asii otoo hojjechiifattanii baay'ee bareeda. Walumaa gala isaatti jechuudha. Bakka waan achi ani fidees arge kanan dhiisee dhufes kanan fidees immoo jirame teere achi wanti isin qabattanii dhuftan kan nama gaabbisiisne yoo jiraate feermuuzii fi aga ta'e isayyuu innis baay'inaan osoo hin taane feermuuziin baay'ee barbaachisa sitti innasiif innachi wal bira qabee ilaaleera tasuma waliin argu akkasuma immoo maashinii kamaa ta'u maashinii isin barbaachisu kan bunaa ta'u kan juusii haa ta'u kan maalii haa ta'u maashiniin hin jiraame jidduu galees kan kushiinaa keessatti itti fayyadamnu isa kana shaanxaa keessa godhattanii dhuftan baraan ittiin gaabbitan. Innaa isa kana ittiin gaabbitan kan kanarraa fi garuu achi teessanis ta'e yoo nama qabaattan sirreessifachuu dandeessu. Maallaqas immoo qabattanii dhuftan yoo ta'e asitti suuteettanii bitachuu dandeessu jechuudha. Xiqqeessitanii meeshaalee mana keessa gaagaataa baay'isuu ta'uu hin taane. Innaa titiisni kun nagumaa garuu tokkuma na rakkisaa jira gaa'is bokkaan roobaa jira dhumne mosheen. Innaa akkas isiniin jedhaa gaaffii keessan haga ta'e isinii deebiseera kan kanarraa fi immoo nan jira waan ta'eef isinis immoo itti dabalaatiif fataa godhaa yaada keessaniif dadhaa gaaffii keessan gaafachuu dandeessu. Anis immoo isinii deebisuuf akkuma argitan qophiidhaati. Viidiyoon har'aa asumarratti otoo xumuramee maal jettu isinitti dheerata warra isinitti hin baay'isu
dubbiin baay'atee ton ta'an kana keessaa kan isin fayyadu hedduun isaa jiraachuu danda'a. Nama qalbeeffate keessattuu warri karoora biyya galuudhaaf jettanii meeshaalee mana keessa sirreeffachuu kun na barbaachisa jettanii yaadaa jirtan sirriitti akkasii isin warri karoora biyya galuudhaaf jettanii meeshaalee mana keessa sirreeffachuu kun na barbaachisa jettanii yaadaa jirtan sirriitti akkasii isin fayyadu nan beeka. Akkasii like share gochuun dagatiina gandeebee dhufutti nagaa fayyaa ta'a baay'ee.